Kompiitara yookaan desktopii homaa otoo nun barbaachisin flashii qofaadhaan PowerPoint presentation dhiyeessuun ni danda'ama. Kana beekuudhaaf viidiyoo armaan gadii daawwadhaa. Kana gochuudhaaf jalqabaa bakka faayilli keenya jiru deemnee faayila keenya baafanna. Fakkeenyaaf, ani Energy PPT kan jedhu kana Today keessaa baasee amma kunuu bananneetu jirra. Akkuma argaa jirtan kun editii ta'uu danda'a. Haa ta'u malee, editableiin LCD-dhaan dhiyaachuu hin danda'u, USB yookaan flashiidhaan jechuudha. Kana gochuuf jalqaba wanti nuti gochuu qabnu kana gara imageitti jijjiiruutu nurraatii eegama. Kana gochuuf immoo file kan jedhu bira deemnee irra deebinee save goonaa jechuudha. Save as jennee, fakkeenyaaf amma desktopii filadheera. Desktopii erga jenneetii bakka itti faayilli haaraan deebi'ee save ta'u, save as typeiin keenya PowerPoint presentation jedheetu jira. Haa ta'u malee, PowerPoint presentation isa jedhu kana gara imageiitti jijjiiruutu nurraatii eegama. Akka inni flashiitti ready ta'uudhaaf jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo JPEG file kan jedhu sana, JPEG file interchange format kan jedhu kanarratti save goonaa jechuudha. Carraawwan sadan keessaa all, just this one kan jedhu keessaa hunda jijjiiruu barbaanna waan ta'eef, all kan jedhu irratti okay jenna yookaan click goona. Si jijjiiramee jira nuun jechaa jira. Erga akkas goonee, wanti nuti gochuu qabnu kana keessaa baanee bifa haaraadhaan irra deebi'ee save ta'ee jira waan ta'eef, foldera isaa barbaaddanna. Kunoo Energy PPT kan jedhu foldera mataa isaatiin save ta'ee jira. Fakkeenyaaf, slideii lammaffaa irraatii gaafa kaanu bifa kanaatiin faayilli keenya nu argamee jira jechuudha. Erga kana ta'eetii, wanti nuti gochuu dandeenyu LCD irraatii USB kan jedhu bira deemne, achi sanatti flashii keenya sakkaa'annee, PowerPointii keenya salphaatti achirraa LCD irraa banannee dhiyeessuu ni dandeenya jechuudha. Waan daawwattaniidhaaf galatooma. Yeroo kan biraatti viidiyoon adda biraa akkasiin bira gahuuf barbaadan immoo viidiyoo kana like, share gochuudhaan deeggara. Galatooma.